Hamam coraget isti yurapam ti adunyani Uduhgari nis badi rakuyo bayatani Jibbis matagut ati mulletus lafake i Hamminyis bakke jiru yurbachuf azba'i Golina dunya rasu aga amus ulfati Motummanis wali salulaf yugari fati Riganni lafa ulfati sochu uzguli lafa Bishanis dangaj afsi yuya irra lafa Ukumni durin jirri kan addunyanin bigni Ugi sutafis hara kan nemni sintil mamni Mugasa makan wamun kan namati ulfatu Kutasa muna mutas kan gafidan kabatu Ibe wandurin bigni harrasni he dummatu Kunna fis hara miti akka wantundu ulfatu Warri du'anis jiru yoo fetan asufsiisa isaani yoona in jiraatu dirree jannataa keessa kaanis dhiphachaa jiru ibiddatti darbanii sana booda in dhiifamaaf cubbuu isaan hojjetani kaanis dhoksaat butamuun deemu gara samiitti dhufti gooftaas akkana malee mul'ataa miti baay'een dhoksaat butamuun samii erga deemani dhufaatii gooftaa jennus hundinuu in argani barnoonni akkasii guutee gaafa mul'atu lafa Namnis kanaan joon je'e baay'eetuttiin kukkufa. Waaqni uumaa salphatee uumamni erga ol kaafame. Isaa cubbuudhaa jechuun namaaf erga laatami seerri waaqaa jibbame kan lafaan bakka bu'u akka waayee kaa'umsees wangeelli tuffatamu dukkana gola addunyaaf kan dhaabatu ifa ta'e dhoksaa mootii kan himu wangeelli erga hadhaa'e egaa maaltu nahi'e yaada biyya lafaatti anaaf abdiin tokkichi mul'achuu ilma waaqaati Dubbii akkanaa ture waggaa kum lama duraa Yesuus afaanuma isaan waan tokko dubbateera. Deebiin isin fudhaa ana bira jiraattu mandiraa nagaa qabuuf magaalaa qabbanooftu. Gaafan kana dhaga'u keessi koo na boqotee dhiphinni ulfaataan jiru hundumatti salphate. Yesuus dafeenii dhufaa anis dhaqeen boqodhaa maaddii ulfinaa irrattis isa waliin dhiyaadhaa. Yeroo si eegalanii kutaan qaama koo martuu isa gammachuun guutuu abjuu kana abjootu. Egaa duumessi ulfinaa dhaguuqee gaafa as ba'u karaa ba'aa biiftuu ifni yommuu ta'u jaarraa hedduun dura kan waadaa galame qulqulloonni ka'u inni dubbatame awwaallis dayya'ee gaafa inni banamu lubbuu hedduun fayyee gaafa inni kaafamu libsuu ijaa gidduutti hunduu jijjiirame qulqulluu inni jirus gaafa inni ol butame gammachuu daangaa hin qabne isa kan bara baraa namnis kan hin tilmaamne waadaa nuuf galameera qulqulloonni gammaduuf gaafa argaman achitti eenyullee dadhabdanii hin dhabinaa achiiti isa waliin eegalle deemsa amantii isa dheeraa gammachuu daangaa hin qabneen hin madaallu adaraa bo'uuf gadduu wawwaachuu yaaddoof gosni dhukkubaa raawwataniitu badu kan jiru nagaa qofa Maarri gosa rakkoo fakkaate har'a kan wal jijjiiru burqaa cubbuudhaa ta'ee inni har'a nama qoru
Sobu ejutif hatu kanina pan torbani isan kanet afsine samain mundarbini yodugan nugafates arsa jarro tadura gusa kamino habab nusamai ibamura bigna kanta ujru wanta diot mulatu hundu wal gegedi sun gafu wal babbakatu wanti la farras derbi yironi tumuramu gemachu yirof turis gafu ni golabamu Boichin til mamam ni yemula fot umfatu Echon ni gurgudan irrede chibu fatu Leftis akka bishani socho e jambali a Samin akka warak awali tidede cha a Garunis ol kaafamun kisa galana buu Kak awesi gurgudan sami kisa ni tau Chubbamonis na ani ijadik in dawwatu Isadumis ulfina irrata ibakatu Kulkulloni gammadu furamu sani argani Gammachu dan simatu isa saab ipatani Jechatil maman kamni iga yomid agesa Hamma yannin uliti safu ya gammachu sa Isa faana saad uf nidimne bakka maratti Dubbi gammachu kabut aginya isa rati Jecham manashal lagni sami gafa dubbannu Achike saad ibamnan me hammam haged dinu Kanaf anabdink abagafa gufti chidufu Isini sakke namni samini sini nufu Angamo kun tumure kan navlata mich arra Wantin dubbad usdumi fula warak agurra Inni hun darrach al wagni kenya ulfatu Gafalam matadufu samayinu falatu Gafalam matadufu samayinu falatu Amin Sami baka hawiko Gaf-gafi obborod alla fanchisu ka e Yemutin ilalu karabiftun ba e Kiesa kutu bukota abdi kutu jirata Moguli ku isa lafiyotu socho e jajabata Jirinya foli gari isa simbod an gutu Kiesi kunat ibu ta gaf adun bari batu Yade kudan imali ga e baka garako Mandirana gan gutu biyet alaf abdiko Isan bardiraf hawwe argut afis gumja e Motina gao jinin buko chulit arra e Hunduma gafa yadu kunundinat rufi Abdiko walfunana ka e baka kukufi